yaati shaggaatoo yoomiyyuu ammeenya jaalala inoltu dhagayuu waabuutu nammiidhiin kophaatu dabareen waan kattusis gayuu waa'ee latii yaati shaggaatoo yoomiyyuu ammeenya jaalala inoltu dhagayuu waabuutu nammiidhiin kophaatu dabareen waan kattusis gayuu maleen qabdu iko ama jaja hamada ko wal damnini gargar bawu kanu labe boni utuba he gare ya abdi jiruko jirun tosi maleen qabdu iko ama jaja hamada ko wal damnini gargar bawu kanu labe boni jalalanka dite bunya narkanila tomkarre khosuma dite diyala siuna tu farkante natta ebela ururre ke anamna di damajala jalalanka dite bunya narkanila tomkarre khosuma dite diyala siuna tu farkante natta ebela ururre ke anamna di damajala fin pinnehin biyya qoosiif dhufeer arge suuma laalo awwaaj bordodden gad darbe asaboomi eesoo jiroor barakkatte dabbasooni hirna keeysaan tullokkote baarodaani qarran kattamure qobbo dadarmaddi iseenii maalee jalanko yaati shaggaatoo yoomiyyuu ammeenya jaalala inoltu dhagayuu waabuutu nammiidhiin kophaatu dabareen waan kattusis gayuu waa'ee latii yaati shaggaatoo yoomiyyuu ammeenya jaalala inoltu dhagayuu waabuutu nammiidhiin kophaatu tikkumalala kabsadda qosilala osoo jirtu onneen businilla boyinsumaa kennarra fiite garayyoo mina laali akkaan jiru wayyoo tikkumalala kabsadda qosilala osoo jirtu onneen businilla boyinsumaa kennarra fiite garayyoo mina laali akkaan jiru wayyoo duskannoo jireenyaa je'eensi filadhee na jalaan jiigin utubaan si godhadhe maaliin gammaddanaa bimiyyoo si kennee amartinni qabdi yoo boodadhoonne duskannoo jireenyaa je'eensi filadhee na jalaan jiigin utubaan si godhadhe maaliin gammaddanaa bimiyyoo si kennee amartinni qabdi yoo boodadhoonne qullubbiifi lankee qarsaa biyya gaarii deemedhaan takko walgarree loo sharaaree gaaddisatti ol gorree xiqqoo buqanne kokkofanne wal buhaarsaa wajji teenye biyya dhaloota isii imallee dirree dharra jaalala dirree keessa xumurree.